Obboleessa kiyya fikiraa hedduu osoo hin qabuutiin si dhabe. Way guyyuma tokko akka haalaan jaa kiyyatti osoo hin sin dubbisiin. Way way way, madaamtittii tiyya san rabbiin ishee haa fuudhu. Yalla gum roohii osoo naan jettuu si biraan hambistee na dura roohitee miti ati. Ah, way, yaada hedduun qabuun ture bar. Jawaala sii bitee, shaana sii bitee, waa meeqa, baajaaj sii bitee, lafa sii bitee. Gaafa fuutee lafa sana irratti qaban ijaarrattu. Way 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 way, ah, raatiba osoo eeggadhu baatii tana irratti raatiba fudhadhee ita walee fi waan kana hunda godhaaf jee. Jawaala sirratti dhee, sirratti dhee, sirratti dhee. Edaatiin tuutee shabakaan keen dalagu, gisee hunda bilbila kan keen dalagu, biisuma naan jaa, biisuma naan jaa, biisuma naan jaa. Way obboleessa kiyya. Dalagaa mana madaamii tamtu tamirra wayyaadha jeetiin gaara kamis kana keessatti baatii guutuu raammee hin jireenyarra yaate, yaa hafiyyaa salaamitti waatii tawaasir dhufe, achirraa gatti taakisee riyaa dhufu, dalagaa yaa hafiyyaa salaamitti mana madaamii argadhe, ni shabakaa naa hidhuu didde. Gidditti baatii meeqa gan dalage, shabakaa naa hidhe. Sirrattidha, sirrattidha, bilbila kan hin bu'u. Gisee hunda madaamin tiyya dhuftee "ايش مشكلة، ايش مشكلة، انت ليش زعلانة" naan jetti. Salaam alaikum. Oh yaa rabbi guys, nuti akkana boonyaa isaan rabbi umurii naa dheeressu, gaafan galu namoota jalaa uumaan taane. Egaa namoota biyya Arabaa turanii anas dabalatee, namoota faamiliin jalaa waa ta'an, obboleeyyan qofa osoo hin taane, gizee galan jechuun nama du'ee rabbi rahmataa godhuuf, yaani warri du'ee dilaatu jira waan ta'eef, namoota du'an isin dura fagoo du'anii isin yaani akti akkamiin boochan yookaan immoo akkamitti agarsiistan waan jedhu, viidiyoo kanarraa immoo akka itti bashannantan abdiin qaba. Galatooma. Way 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 way, ilma kiyya. Way ilma kiyya. Mee maalumaaf jarjartee na jalaa kuttee yaaboo? Fiyyechan bara waa meeqa lafa gamaatan fiiyyechaa bara kan inni jimaa dhaabee raaree dakaatan fiiyyechan. Egaa ilma kiyya, maa akkana na goota? Buna tan hundee 300 fiiyyechan dhaabee bara. Dibicha kana fiiyyechan gabbisu jira, sitti hin fuudha jee. Intala abbaa maammata na ilaalee. Egaa mee maa akkana na goota mee? Maaliif eegatti daftee na jalaa kutte yaaboo? Ganaa qacaleedhaati. Odoo takkaa ilmoo tiyya dhaganaa dhaltee akaakayyee fi wanti agarsiifte jee anti eegu, way ani bade, way ani bade, way ani bade. Egaa magaalatti inti galcha akka kiyyatti gabareen taatu odoo nan jedhu, qotee bulaa taatee lafa naatu odoo nan jeeti eegu, way ilma kiyya, way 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 way. Fuudhitiin jennaan hin fuudhu, ani doftoran ta'a, injinaran ta'a, akka ilmaan abaluutiin ta'a osoo jettu, egaa mee an iddoo gamaa tanatti jechan bara kana wanti godhu jira. Mee magaalatti galcheetiin akka ilmoo namaa cayaa ta'e ta'a osoo hin jedhu na jalaa kuttee, yaa ilma kiyya. Wayi, garuu wanni garaa na nyaatu maali beektaa, ilma kiyya? Osoo waan kana hunda sitti ni ati du'uu keeti. Wayi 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 wayi, garaa onneen na cabxee, mee akkamin ta'a? Wayi wayi wayi. Viidiyoo kana agartanii maali beektaa? Namoonni hedduun osoo jiruudhaan waan godhiniif, waan isa saniif yaadne osoo bakkaan hin gahin, waan nama saniif godhuu qabnu osoo jiruu osoo hin godhinii fi namni kun erga du'ee booda gaaruma osoo yaadnu fi gaafa du'e silaa waan erga inni du'ee jennu kana, gaafa inni jiru waan godhuuf isaa yaadne sanii osoo yeroon hin dabrin yeroo sanitti goonee fi sheenan eega namni sun du'e booda yookaan nu biraa deeme booda nutti naftu jechuudha. Kanaafuu ergaan viidiyoo kanaa maali seetan? Namni tokko osoo du'ee lubbuudhaan nu biraa hin dabarre, osoo addaan fagaannee takkaa waan osoo nu bira jiruu san godhuu fi dandeenyu osoo hin godhiniif yoo nu biraa deeme, sheenan yeroo mara nu keessatti hafti. Kanaafuu nama si bira jiru, nama sitti dhiyaatu, nama waa godhuu fi dandeessu tokko osoo yeroo qabduu, osoo inni si bira jiru, osoo lubbuun jiru, waan godhuu fi qabduu fi waan inni sirraa barbaadu san yeruma saniifitti osoo goonee fi bareedaadha ergaa jedhu dabarsuu fi galatooma. Oh my God, my brother, oh my God. I can't believe it. Oh my God! No, my brother. No. Hin amanu. My God, my God. Oh my God. Oh my God. Manzili, 200,200 send godhu fitre, my brother. Oh my God. Amma kofoon irra guddatte. Kopheen irra guddatte. Eenyu fiin send godha. Last time I remember. Oh my God, my brother. Last time huccuun irra guddatte, irra xiqqaatte. Last time huccuun irra xiqqaattee fi akkasumas $2000 we're gonna to send godhee fi oh wajjin haasawee. After that died, oh my God. Oh my brother. Oh my brother. Ni yaadadha. Ni yaadadha. Brother kiyya wajjin before 50 years ago afaan Keniyaa ture. Brotheriin day to day call naa godhuu ture. My brother amma du'ee garuu waa osoon guyyaa xiqqaa iPhone 17 bitiniif. Sorry, my brother. Sorry. Before 2 months, yeah. Narra dawwaltee gizeetii maallaqa or mobile something naan jettu, you know what I'm saying? Ani immoo maali yaade, akka gaafa nuti Keeniyaa fa'aa Egypt fa'aa gaafa jirrutti just like waan akka sistemaa goota jeeti, my brother, my brother. Tole, viidiyoo diyaasporaa kanatti hedduu akka bashannantan Allahu alam, rabbi beeka. Garuu akka bashannantan jeete kan nan dalage natti fakkaata. Walumaa galatti ergaan viidiyoo kanaadha. Wantoota silaa osoo namni lubbuun jiru namaan itti mi'eessuu qaban eega du'e kana sanii tanaa tanaa yaani itti isaa hin feessu jechuu barbaadeetuma. Maaliif ajaa'ibni kun ajaa'iba qaba. Ajaa'ibni irra daleenu kun ajaa'iba qaba. Akkamitti ajaa'iba qaba jettan? Waan silaa osoo namni lubbuun jiru itti saabdee qalbii ilma namaa tana itti gammachiiftee ilma namaa kanaan itti support gootee godhuu qabdu, erga namni du'e nuti akka aadaa godhannee baay'ee normalize goonee, waan kana erga du'e abaluu keenya bar tanallee siif hin kaa'ee, tanallee siif hin kaa'ee, sanillee siif hin kaa'ee, maarrillee siif hin kaa'ee, maal godhaaf? Already du'ee jira. Inni silaa waama kana osuma lubbuun jiru inni fayyadamee du'e akkam jettan? Yaada kiyyaa beeke, du'ee itti murra fayyadamee yoo du'e hajabu. Galatoomaa.